raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna diimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoo dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Babaaruu tolee hordoftoota dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamoo ashamaa sagantaan tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa Kamis adoolessa bultii 22 bara 2021 iyya eegale turtiin keessan haga maayii kurfii keenyaatti nu faanaa ta'uuf kan isan hawwatu ammoo natiiqii dhugaa isaatii itti dhiyaadha. Jalqabaa namni amda kan jarmaru jiraasirraa nama nu jiru dhaabbatee jiru kana kun abbootii amantii haa ta'u kun immoo abbaa gadaa haa ta'u Oromoo miidhaa amma abbaa gadaa hin taane dura isarratti tarkaanfii fudhatanii saba biraa bira dhaquudha malee isaanitti dhiisanii saba biraa dhaquu jechuun hin fakkaanne laaleen. Danfaara addee budutte kana barbadeessuu fi biyya walabaa mirga hiree murteeffannaa uummatichaa kan nu goonsu gaddaabachuutu ilmaan uummata keenyaa akkasii jechuun barbaada. Sagaleen ammaan kan ol jala sin dhageessifne kun sagantaa keenya darbe keessatti akkuma isaan beellamnee addaan galle gara kaaba Oromoo Konya Wallootti bilbiluudhaan haala hawaasni Oromoo Konya Walloo keessa jiru lola humnoota fiinxaaleeyyii Amaaraa takkaa'uu garee nafxanyootaaf dhimma TPLF gidduutti gaggeeffamaa jiruu fi warreen naannoo Oromiyaadhaa takkaa'uu milishoota naannoo Oromiyaa fi poolisootni humna addaa Oromiyaadhaa kanneen mootummaan PP warra Amaaraaf akka tumsaniif gamasitti bobbaase danuun achitti obbaafamuuf gariin ammoo gara hawaasa Oromoo Wallootti baqatanii jiraatu akka waliigalaatti hawaasni Oromoo Walloos rakkoo akkaakaaf saaxilamee jiraatu addatti ammoo magaalonni fi onoonni Konya Walloo ja'a guutummaa guutuutti ibsaaf bisaan irraa muramuudhaan hawaasni Oromoo rakkoo amtuu keessa jiraatu irratti odeessa guutuu arganne keessaa bicuu seensaa fudhannee san dhageessifnetti dabalataan gara miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo giddugaleessa Oromiyaa tokkotti bilbiluudhaan dhimma mootummaan koloneeffataan impaayera Itoophiyaa yeroo ammaa koloneel Abiyyiin durfamu meeshaalee teknooloojii garaagaraadhaa fayyadamuudhaan sabboontota addatti miseensota qeerroo bilisummaa Oromoo jajjaboo fi gama biraatiin ammoo dhiyeenya kana ajajootaaf qondaaltota waraana bilisummaa Oromoo woboo adamsuudhaaf jecha meeshaalee ammayyaa biyya ambaatii galchuu sanaafis ammoo namoonni agoon magaala Dirreedhawaatti leenjiirra jiraatu irratti marii bal'aa miseensa qeerroo giddugaleessa Oromiyaa tokko waliin tolfanne keessaa ijoo dubbii seensaa fudhannee san dhageessifnedha. Guutuun mariilee Oromticha kaaba Oromiyaa Konya Walloo waliin tolfanne miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo giddugaleessa Oromiyaa waliin tolfanne sagantaa kana keessatti hammatamee jira. Dursa odeessa guutuu Oromticha kaaba Oromiyaa Konya Walloo irraa arganne isiniif dhiyeessuun kan giddugaleessa Oromiyaatti ammoo tarkaanfannaa itti dhiyaadha. Haalli Walloon keessa jiru ammallee hamaa ta'uu dhageenyi sinii bilbilee. Akka hamaa dararaa hamaa keessa jira. Magaalotuma xixiqqaa irraallee bisaanis ibsaas irraa muranii guyyaadhum kaleessaa guyyaa iidaallee namni dukkana keessa oolee waan ittiin nyaata dalagatan illee bisaan hin jiru jedhu humni liyyuu haayilii naannoo Oromiyaa jedhamee gara Tigraayitti bobbeellee rukutamee baqatee kaan Affaaritti kaan gara Walloo baqatee kaan booji'ame jedhu mee haala keessa jirtan kana Oromoo ibsaa. Haalli keessa jiru yoo ibsaaf neetwoorkis bishaan illee hunda nurraa muranii inni madaa'eessa asuma nutti fe'anii isammoo dhaqattus asuma nutti fe'anii isammoo nutti dhiisanii akkuma diintaa sanitti murmuudhanii. Mee ibsaaf bisaan magaalota kanfaarraa muranii akka ona Arxummaa guutuu muranii jedhu mee ona kanfaa magaalaa kanfaarraa muranii ibsaa bisaan. Tokkoffaa Qiciico kan jedhamtu lammaffaa Fursee kan jedhamtu sadaffaa immoo Shaffaaroobit kan jedhamu shanaffaa Cirratti kan jedhamu ja'affaa Booraa kan jedhamu torbaffaa Harawa kan jedhamu kana guuturraa nurraa muranii
Amma kun gaa yoom kasaan murani? Kan isaanii raawwan gaafa yoo torban tokko irratti bobba'anii turan beektaa shaneen jira jedhanii harkumarra shaneen achirra jira jedhanii konkolaataa digdamii irratti bobba'anii kanaan naannoo saarfee isaanii fayyadamatanii cirrannaanis gadinitti seenanii beektaa qeerroo malee wanni jiru shaneen agarree shaneen hin jennu qeerroon kun immoo namuma lafasarraa illee mindaa isaanii maqaan lafumarraa jiraatu malee nama biyya biraati isaa mee dhufee nuti nama qotatee bulu kanaan waan akkasiisan beektaa nama kisallee godhatee muka gurguratee bullee fuudhanii hidhatti darbanii amma kunoo uummanni sunillee yaane kunillee du'aanillee kunoo kan kabalita ajjeesee kan hin deemne du'aallee kunoo bulii shambilee argame namni tokko kaleessa. Amma namni du'ee argame kun eessatti ka du'aansaa argame? Kabalee haaraa keessatti namni waan kana dalage silaa bultiin nama bobba'u jira duuba sanirratti karamishee irratti bobbaate irratti kan namni reessi isaadhaa yoo mul'ate qabu irraa fuudhamaadha. Kanaafuu waan akkanaa faatu irra jira kanatu irra gahee jira. Amma kun daawee arawaa keessatti? Icciitu keessatti yookaan hartummaa fursee jedhame hartummaa fursee jedhamee binni. Qabaleen isaa baadiyyaadha lafa qotee bulaatii? Baadiyyaadha qabaleen isaa 0 jedhama. Hayyee egaa gama tokkoon akkasii sin ajjeesanii reeffayyoo awwaalchi dhabaadha jira ibsaa sinirraa muranii bisaan sinirraa muranii akkasii sin gidirsaa jiranii ammoo lola Tigraayisanii fi warri naannoo Amaaraa fi Oromiyaa kanarraa illeen bobba'anii kadhaqee madaa'elleen ka baqatelleen walloo marra buufatee jira jedhanii mee sanirraa illee nuyi ni aabboo. Wanni sanirraa nurraa eegamuu jiru wannaa qabalee nama kudhan fidaa gandaan nama kudhan fidaa jedheeni garaa keenya wajjin nagamaja keenya keessaa maal goona amaarri suma diingadda gandatti dhufee sabiyyuu fi dubartiin fixuuf nutti yaase kanaa wajjin tasreemuun deemni diintaa yoo taate duufamatti ofirraa lolla malee diintaa amaara kee teemne amaara wajjin lolli warri jedhamellee hidhamee amma kanatu jira tokkoffaa amma nama qara'ee jira jedhamee sheekicha jedhamee oduu sheekicha goora taa'uun taane abbootii amantii jedhanii of jalaan deemantu yookaan ammoo abbaa gadaa jedhamtu nu fichisiisaa jiran dhibbatti. Amma warri kun eessarraa bobba'u sheekicha ka jedhan abbaa gadaa ka jedhan warri garaaf deeman kun eessa godinaa bobba'u moo aanaarraa bobba'u dabalatammoo nama hedduu hidhanii jiruu jette torbee darbe maqaa shaneen namni hedduun hidhamelleen baane jette warri kunoo eessatti hidhamanii jiru jalqaba sheekonni ati baantu aabbo eessaa sini bobba'u. Ganda cirraatti jedhamurraa nutti bobbaasan haala manguddoo fakkaatu ammoo ganda kamishee jedhamurraa bobba'anii beekta. Yoo bobba'an kana duuba dhufanii maal siniin jedhu maal himatu warri? Laafaa fi dubartii gandaa walitti nuu qabaa jedhaniitiin shari'aanis gandi keessan baduun hin jiru biyya keessan tolfadda biyya keessan kun shari'aan akkana jedhaa jedhee kijiba akkanaatti haasaa godinarraa ammoo abbaa gadaa kan jedhamu fidanii dhufanii biyya sana jechaa warra nama lubbuu namaa baasu kana wajjin murteessinu kan ammoo qawwee keessa sinirraa guursisna jedheeni kanatu deemaa jira naannoo kanarratti kanatu deemaa jira kan ammoo akka bal'inatti ummati bal'aan akka beeku keessaa waallo kan jedhamu dhiyengadda lolamee warri dhiyengadda lolame sun godinas ta'ee warradaa keessaas ta'ee namni gaafas lolame isaan doraatii soratanii bichisiisanii warra rameebbamu lolaa oole gaafas irra. Ayyee amma warri Oromiyaa irraa milishaa Oromiyaa keessaa jedhanii poolisii humna addaa Oromiyaa jedhanii karaa Affaar kana gara Tigiree geessanii Tigireen ka fixxee kaan immoo boojitee warri afte gara keessanii baqattee jedhan kun dubbiin dhugaa eessa baqatte warri? Baqattoonni Affaar keessatti gadi baatee gaditti baqachiisanii jiranii kan ammoo lubbuu wajjin jiruusu kan baqatee kan hin baqatanis duutatti harka kennatee Tigraayitti harka kennatee Tigraay sinillee nama Oromoo taatan jettee addaan fuutee isaan lubbuu isaanii offoshitee harka nattee jirti. Isaan ammoo baqattooti kun taseetti walitti qabama kun ammoo biyya Affaar keessatti millee kan jedhamu loogiyaa kan jedhamu kana keessatti as baqatee kana keessatti ta'a. Baqattuun kunillee gaas baqatee gara galee nama Oromoo ta'uun yeetti harmatti miidhaa jiraatti jeetuma kanatu deemaa jira biyya walirratti biyyi keenya wayin maqaleen wayin ammoo gonduriin waan nutti as baqatuufis hin qabu inni Amaaraatti waan immoo inni duuris asitti duuris hin qabu Tigraay garas Tigraayitti duuruudha.
Dhugaa dubbiin kee dhugaa mee abbo egaa warri Tigiree biyya ofii irratti lolataa jirti bilisa baatee kunoo walaboomteetu Itoophiyaa irraati Itoophiyaa baanee irraa cituuf taati Oromoon ammoo biyya isaa Oromiyaa walaboomfatuuf qabsaa'aa ture warri impaayera Itoophiyaa dimokiraatessina jedhanis hin dhinne silaa lolli kun Oromoon ni laallatti Oromoon silaa maaliif qabsaa'uu qaba impaayera Itoophiyaa ni dimokiraatofti silaa. Biyyi keenya kaasaa bilisoomee duuti. Oduutu nama warri bagaraa yookaan ammoo warri shari'aa deemna jedhu warri shari'aa gurguratu jiru gatiin taanetti warri immoo abbaa garaa sadarsaa gurguratu jiru kun oduun hedduu maqee oduutu ummanni kun hedduu maqee oduutu ummanni kun hedduutti obbeekee galee mana isaa taa'e bilisoomuun filaataa ture soddoma warri dhiiga namaatiin galgalu kun yoo inni waddisiisoon ganaa uummata kana akkuma kanatti jireenyi kun akkuma kanatti waliin jiraannaa dhiifama jedhameetuma silaa lammiin keenya dhumatee namni tuchisiisaa jiru amaarri maalitti nu biyyatti mana kiyyan biyyattu namni nu fixaa jiru warra har'a qubanutti laateen abbaa gadaati jedhee wayiin ammoo ani abbaa shari'aati jedhee qubanutti laate kun sii ganaa akkanatti yoo kan jiraatu taate dhiifamni jiraatee maal godhuu qabsoonna dhiiru. Dhugaa duuba Oromoo kana jaarummaa ammalleen gara laafummaa ammalleen haraara waan jedhantu cabsee addanaan ga'ee har'allee waama sanatu itti jira amma waan kana cufarraa bilisa ba'uudhaa fi Oromoon akka Oromootti biyya isaa Oromiyaaf qabsaa'uu fi silaa maal ta'uu qabaa jettame maal dhaammatta dhumarratti abbo. Waan wanni dhaammadhu jalqabaa namni amda kan gammaru nu jiraasirraahi nama nu dura dhaabbatee jiru kana kun abbootii amantii haa ta'u kun immoo abbaa gadaa haa ta'u Oromoo miimaa amma abbaa gadaa hin taane dura isaarratti tarkaanfii fudhatanii saba biraa bira dhaquudha malee isaan itti dhiisanii saba biraa dhaquu jechuun takkaan ilaaleen. Warra kana gufuu guddaa jechuu. Warra kana gufuu guddaadha mishigii jaraati. Mishigii jaraa gisuu jechuun isaan bira fixuudha. Uummata amma kunoo ani abbootii amantii wayinan abbaa gadaa wayinan manguddoo jaarsa ganda keessaa jiru kanu namni kana bira darbe diinas ganaa bira dabarran ilaale. Kan amma dhageessan kun haala hawaasa Oromoo Konyaa Walloodhaa keessa jiru. Akkasumas humnoonni milishaa fi poolisoonni humna addaa Oromiyaa jedhaman kanneen humna Amaaraa takkaa nafxanyaadhaaf akka tumsaniif gara Tigraayitti bobbaafaman kanneen dhumanii kanneen lubbuun afan ammoo gara kaaba Oromiyaa Konyaa Wallootti baqatanii jiraatu irratti waan Oromticha Walloo irraa odeeffannee fi bisaanii fi ibsaan ammoo hawaasa Oromoo Konyaa Walloo magaalota takkaa'u honoota ja'a keessa jiran irraa erga murame torbee tokko lakkoofsisuu fi qabxiilee garaagaraa irratti yaada Oromticha Konyaa Walloo irraa arganne san dhageessifneedha. Kanatti immoo aansuudhaan miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo tokko waliin dhimma shira takkaa'uu adamoo yookaan miseensota qeerroo bilisummaa Oromoo kiyyeessuu akkasumas ajajootaaf qondaaltota waraana bilisummaa Oromoo boo adamsuudhaaf meeshaalee teknooloojiidhaa mootummaan Koloneel Abiyyi biyya ambaatii galchee leenjii magaalaa Dirree Dhawaatti itti jiranii fi haala waliigalaa dhimma Oromoof Oromiyaa irratti marii miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo giddu galeessa Oromiyaa tokko waliin tolfannetu isiniif dhiyaata. Sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegala. Turtiin keessan ammas hagamaa'ee qophii keenyaatti nu faanaa ta'uun afeerraa keenya. Yeenya kana kadhagaamu Koloneel Abiyyi waraana lafoonis humna guddaas bobbaasee humna waraana bilisummaa Oromoo booda dadhabsiisuu waan dadhabeef teknooloojii fayyadamuu fi shira garaagaraa xaxamaa jira jedhama. Isa kan akka miseensota qeerroo bilisummaa Oromootti itti dhiyeenyaan hordofaa akka jirtanan dhaga'ee leenjiin tokko Dirree Dhawaatti akka geggeeffamaa jiruun dhaga'ee meeshaaleen biyya ambaatii galanis jiru jedhama. Isa kana maal quba qabdu akka qeerroo bilisummaa Oromootti qophii attamii godhaa jirtu attamittiin of jijjiiraa jirtu. Ayyee dursa cara kana raajii guddaa galatoomii hin jechaa beekte amma waanuma kanarratti dubbataa turre jaallanna bukkee ture qeerroon bukkee jiran hojii waanuma kanarratti haasaa turre beekte amma diinni jibbaata xumuraa wanti inni gochaa jiru waraana lolaa lafoonis dadhabee xiyyaaraan siyaadee dadhabe kana teknooloojiitti fayyadamee bilbila isaa butuudha. Bilbila booda erga buteen booda teelegiraamii wanneen akka iimoo waasaappi kana butee qondaalota waraanaa irratti fuulleffannoo guddaa gochuudha. Kanarratti xiyyeeffannoo inni godhee meeshaa ammayyaawaa ta'e bilbila kana butuu danda'u lakkoofsa bilbilaa butuu danda'u biyya Raashiyaa irraa
galcheetu dhimma kanarratti illee jireenya hawwaatu guyyaa sadaffaaf kennaa jira. Har'aan guyyaa sadeessoodha miinjiraanii odeessa qabatamaa qabna dhimma kanarratti. Kuni odeeffannoo guddaa inni qabu amma loltoota miseensota waraanaa lafa waraanaa ta'an qondaalotaa fi hoogganoota waraana bilisummaa Oromoo irratti odeeffannoo godhaa jira. Carraa kana keessatti illee dhaamsi kun akka isaan naqqabuun barbaadan akka qeerroo bilisummaa Oromootti bilbila ittiin quunnamtii godhan eeggannoo guddaa akka godhaniif inni badee kun waraana bilisummaa Oromoo irratti yaalii akkasii geggeessee milkaa'uu akka hin qabne odeeffannoo kan akka nu dabarsiisullee dhaamsii dabarsaa jechuudha. Warri amma dawaatti leenjii jalqaban jedhan kun yoom jalqaban leenjii warruma insaa keessa hojjechaa jiran moo qaama dabalataati dhimma kanarratti kan leenjii fudhataa jiru akka odeeffannoo argattanitti? Dhimma kana irratti odeeffannoo nuti qabnu insaa keessa qofa miti. Insaa keessa qofa otoo hin taane namooti baratanii hojii biraa irratti bullee bobba'anii jiran wanti kun irratti mul'anna hordoffii kana godhan bilbiloota hoogganoota funaanan jedhaman qofaatti leenjii kanatti dabalamanii jiru. Kun immoo ijoolleedhuma yuunivarsiitii garaagaraa irraa ba'an illee leenjii kana keessatti hirmaataa akka jiranidha. Waan kana keessatti wanti kun hubatamuu qabu tokko tikkoonni Eertiraa biyya Itoophiyaa keessatti hirmaannaa olaanaa qabu. Dhimma kana keessatti muuxannoo yeroo dheeraa qabaniin leenjii kana irratti illee olaantummaadhaan gaggeessaa jiru tikkoota warra Eertiraadhayyuudha. Kana keessatti barattoonni yuunivarsiitiilee irraa eebbifaman qarshiin goonfamanii dhimma kana keessatti hirmaataa jirantu jira. Kanaaf gama bilbilaadhaan of eeggannoo guddaan godhamuu qaba. Gaariidha dhugaadhumatti qabxii guddaati amma kaafte tokko warri Eertiraadhaa waraana isaanii qofa osoo hin ta'in tikoonni isaaniidhaa kallattiidhaanii haala amma impaayera Itoophiyaa keessatti deemaa jiru. Koloneel Abiyyiin gargaaru irratti jabaa hojjechaa jiru. Inuma meeshaalee isaan itti fayyadaman kan telekominikeeshinii Itoophiyaadhaa to'atu iyyuu akka hin taane warri kun irra jireessi isaanii giddu galeessa Oromiyaa onoota lixa shaggar kanatti bobba'anii akka turan karaa kibba ba'a Oromiyaa immoo Shaashamanneetti bobba'anii akka turan isa kana kallattumaan baatii lamaan sadan kana dura sabboonaan Oromoo kan telekominikeeshinii Itoophiyaa olaanaa keessa hojjetu raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaaf odeeffannoo kennee ture. Ammas warruma sanatu itti dhufee jira. Warruma sanaa wajjin qindoomaniiti jechuudha waan kana irratti kan bobba'anii jiran. Eeyyeen beeki waan kana isaanii turanii yoo xiqqaatee gara waggaa tokkoo fi walakkaa oliidha. Utuu Hacaaluun diinduradha. Miseensota nama 248 kan qabu tikoota Eertiraa qofaatti seenan. Duutii aartist Hacaaluullee sana booda erga aanjee wanti sun kan gaggeeffame biyya kana keessatti aartist Hacaaluullee kan erga sana boodadha. Jarri kun namoota ukkaanfaman, namoota ajjeefaman, dhabamsiifaman, qondaalota jajjaboo jedhaman irratti haa qubatanii bilbilaan kan hordofan yeroo dheeraadha. Amma immoo meeshaa ammayyaawaa gale kanaanii namoota Oromiyaa keessa sochii waraana bilisummaa Oromoo beekan sochii qondaalotaa beekan jedhaman barattoota yuunivarsiitiidhaa irraa eebbifaman funaananii leenjii kana dirree hawwaatti guyyaa sadaffaaf kennaa jiru. Kun immoo kan karaa milkaa'anii karaa miseensota qeerroo namoota waraanatti dhiyaatan irraa bilbila kana argachuu waan danda'aniif qondaalonni yookaan hoogganoonni waraana bilisummaa Oromoo guwwallaalu jedhee miti garuu waan kana irratti dammaqiinsaan bilbila isaanii ittiin quunnamtii godhan irratti eeggannoo guddaa gochuu qabudha. Dhaamsiyan akka qeerroo bilisummaa Oromoo tokkootti dabarfatee jechuudha. Tollegaa ulfaadhu dhugaadha waan kun bubbuleera akkuma tuukaaftee ganna tokkoof walakkaa wal lakkoofsisuudhaaf deema. Ammoo warri kun akka waraana bilisummaa Oromootti sanatti milkaa'uu abaatan malee biyya keessaa qabsaa'ota Oromoo gameeyyii miseensota qeerroo bilisummaa Oromoo jajjaboo hedduu waan to'atan fakkaata waan hidhan fakkaata butanii waan dhabamsiisan fakkaata akka amma argaa jirru kanatti warri immoo dafanitti dammaqan miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo irra jireessi isaanii lixaasa ta'u kibbaasa ta'u giddugaleessa ta'u kutaadhuma Oromiyaa kamirraayyuu garuma mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo amma hooboodhaan hoogganamu jirutti waan baqatanii jiranidha. Egaa akkamittiin isa kana irra deebitanii aanuudhaaf yaada qabdu dabalataan ammoo gara fuula duraatti eeggannoo akkamii gochuu qabu miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo warri afanii jiran. Dhaamsa kana irra deddeebiinee walidhaan namooti akka salphaatti ilaalanii afaan diinaa keessa bu'aa jirantu jira hanga har'aatti illee jechuudha. Waan inni tokko waan bilbilaa kana irratti bilbila ati nama bilbiltu qofa miti. Bilbila siinii keessaa baastee qafoo yoo dhiiste qafoo ati qabattu siinillee galmaa'eetu jira jechuudha. Aannan barii qafootu galmaa sanaan siinii keessaa baastee yoo gatte illee aannan barii qafoo keetii sanaan bakka jirtutti diinni to'ataa jechaadha. Kuni yeroo hundumaa gaagaa'amanni qabu qeerroo bilisummaa Oromoof namoota qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qooda fudhatan magaalota irra jiraatan irratti dhiibbaa guddaa olaanaa qaba. Amma suni ammayyaawee waan nuti bakka sochii qondaalota yookaan hoogganoota waraana bilisummaa Oromoo irratti taarget godhanii
tarkaanfii qilleensaa fudhachuuf akka isaan ifaan jedhutti waan kana ammayyeessaniidha kan dhufan malee wanti kun erga gaggeeffamaa ture beeki namni keenyatu haala salphiseedhaan gaagama hamaa keessa bu'aa jira. Kuni quunnamtiin bilbilaa kuni bakka ati jirtu GPS neetworkiin taa'uudhaan neetworkii bakka itti hidhamee jiru irraa gara kam jira jedhee mallattoo sirriitti agarsiisa. Kanaan manni keenya kan gaagaamu siimii gadeetu qafoo hirkatti hambisa. Qafoo sana garuu qafoon sun illee garnaa waan jiruuf inni barii sanaan gaddiinii kan dhufee qabatu jechuudha. Kanaaf siimii gadanii qafoo hambisuun bu'aa tokko illee hin qabu. Waan kana irratti jabeessanii eeggachuudhaan sammallee dabarsina karaa dandeenyu walitti himnaa kanarratti eeggatame bilbila qeeroo qofa miti amma hogganoonni qondaalonni bilisummaa Oromoo diinni abdii murannaa dhumaadha jiru kun yaalii isa xumuraa leenjiin gaggeessaa kun jiru kun tarkaanfii qilleensa irratti fudhachuu waan jedhu yaada kana marii irratti gaggeessaa jiru kana jabeessee kan marataa waan ta'eef kanarratti dhaamsa kan dabarsine jechuu barbaada. Tole egaa dhaamsa kee yaada kee toorraan sharafin karaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa uummata Oromoo bal'aa nan dhageessisaa ammoo gara qabxiisa itti aanutti ammoo ceena egaa aarsaa baay'ee baasaa turtanii aarsaa baay'ees baasaan as geessanii akka waliigalaatti adeemsi qabsoo bilisummaa Oromoo ammaa akka qeerroo bilisummaa Oromootti akkamittiin ilaalaa jirtanii haalli hawaasni Oromoo biyya ambaa jiruu fi haala miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo biyya keessa jirtanitti quba wal qabdan attam miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo fooboon hagam tokko quba wal qabdu dhimma akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo irrattis ni dubban qabxiin kaase hedduudha mee olitti cuunfiitii yaada kee nuu qoli dhimma kana irratti. Dhimma qeerroo bilisummaa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoo kan jedhu irratti waan gabaabaa tokko sii kenna. Harki mirgaa fi harki bitaa yoomuu wal wallaaluu hin danda'anii waliin wal dhiqaniitu wal qulqulleessu yoo turan illee kanaaf qeerroo bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo jechuun harka wal qulqulleessu waliin gaara ba'u waliin bu'aa bayii kamiin ba'ee akka tulluu ibidda gaara yaabeetti ittiin mul'achuuf deemudha jechuudha. Lamaanuu quba wal qabnaa waliin hojjetaa jirra galmi keenya illee tokko kana siin jechuun barbaada gabaabaatti kan waraana bilisummaa Oromoo sochiin qabsoo bilisummaa Oromoo biyya keessa jiru hedduu nama boonsaa cechominaaf murannoo waraana bilisummaa Oromoo qondaalota hogganoota miseensota qeerroo bilisummaa Oromoo uttuu hin dadhabiin karaan daandii haqaa qabsoo bilisummaa Oromootti geessu kana jedhanii murteeffatanii wareegama qaalii kaffalanii kunuunarraa qabsoon bilisummaa Oromoo kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti ifee mul'ataa jira. Har'a yoo hubattee taate handhuura Oromiyaa Finfinneetti fuullee tarkaanfii guddaa fudhatamaa jira. Kuni bu'aa cichoominaa fi jabina qeerroo bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo jechuun barbaada. Kanaaf tarkaanfii biyya keessa jiru tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo fudhataa jiru qeerroon bilisummaa Oromoo fudhataa jiru tarkaanfii boonsaadha ga'aadha isin jechuuf immoo aguma jabaataa deemtu aguma of ijaaraa deemtu milkaa'aa deemnaa isin jechuun barbaada. Tolayyee ulfaadhu waa'ee tarkaanfii naannoo magaalaa Finfinneetti fudhatamaa jiru xuxxeetta erga xuxxee nu ibsitee dabarte ka boosetti quba qaba boosetti naannoo walincitiitti akkas jechuun Adaamaadha Finfinneedha hojii waan garaagarummaa qabu hin qabu qabatamaatti waraanni bilisummaa Oromoo boonnachitti tarkaanfii guyyaa lamaan kana fudhate injifannoo boonsaa galmeesseera. Har'aaf kaleessa kanas karaa naannoo Tulluu Cuqqaalaadha. Tarkaanfii boonsaan akka fudhatame hedduun illee akka dhuunfataman faatu himamaa ati gaa naannoo sana waan jirtuufan kana si gaafadha mee maaltu jira tarkaanfii ittiin fudhatame guyyaa lamaan kana naannoo sanatti. Tulluu Liiban Cuqqaalaa gara Shawwaa giddugala Oromiyaa kanatti tarkaanfiin fudhatame sun tarkaanfii lolaa daqiiqaa 40 oliif gaggeeffameedha. Waraana nyaaphaa hedduutu barbadeeffamee meeshaawwan nyaaphaan hedduun irraa hiikamanii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof oolaniiru. Bakki itti lolli gaggeeffamu kun Finfinnee handhuura Oromoo irraa kiiloomeetira 65 qofa jechuun danda'a. Kana qofa miti naannoo kitaawwan gara Salaalee kanatti tarkaanfiin gidduu kana deddeebi'ee fudhatamaa jiru. Liiban jaawwii kana dabalatee tarkaanfii fudhatamaa jiru tarkaanfii boonsaa fi kan uummata Oromoo gammachiise qabsoo bilisummaa Oromoo gara rarraga bilisummaatti deemsisaa jirudha. Kanumatti dabalee waraanni addaa Oromiyaa illee naannoo Liiban jaawwii kana namoonni sagalee mooraa qabiinaa diiganii uffanni waraana bilisummaa Oromootti guyyaa kaleessaa dabalamanii jiru kun injifannoodha kunuunsillee. Kanaaf tarkaanfiiwwan kutaalee Oromiyaa bakka garaagaraatti dabalamee gaggeeffamaa jiru kun gara injifannootti uummata Oromoo kan geessudha jechuun barbaada. Injifannoo boonsaadha. Jabinaa fi murannoo cichoominaa qabsaa'ota qabsoo bilisummaa Oromoo deeggartootaa fi miseensota qabsoo bilisummaa Oromoon qabsoo kana asiin ga'anii ammallee namni uffannan dadhabe jedhanii duuba deebi'uu hin taane xumura itti gochuutu isaanirra jira asiin jechuun barbaadan faara cabdee bututte kana barbadeessuu fi
biyya walaabaa mirga hiree murteeffannaa uummatichaa kan nu goonsu gargaabbachuutu ilmaan uummata keenyaa akkasii jechuun barbaada. Wanti naafee ati nan gaafanne Oromoon dhaga'uu qabaa jettu yoo jiraate akka itti dabaltuufi asumaanan dhireessii kennee gama koon obbaasa. Kan jechuu barbaadu wanti hin dagamne yeroo ammaa kana qaama qabsoo bilisummaa Oromoo deeggaree akka qabsoon kun galma geessuu fi ifaa akkuma jiru qaamni qabsoo bilisummaa Oromoo duuba deebisee qabsoon kun akka hongaa'u yookaan akka badee duuba deebi'u Oromoon dukkana hamaa kaleessa gaddaa keessa akka jiraatu hojjetaa jirtu jira. Kun ammoo biyya keessa biyya alaaraa namoonni baay'een qabsoo bilisummaa Oromoo kanaan daadanii daldala mataa isaanii hojjechuu barbaadu. Kanas gaafa hin jedhu maqaa waraana bilisummaa Oromoo kana jijjiiruuf kan narraa jirantu jira. Waraanni bosona jiru kun waraana bilisummaa Oromoo akka hin taane waan ofitti hundeeffame wayii fakkeessaniitu waan akka ofii isaanii hundeessanii gargaarsa godhaa jiranitti kan odeessantu jira. Qaamni qabsoo bilisummaa Oromoo gargaaraa jiru qaama beekamaadha. Qaamni kun uummata Oromoodha. Dhiyyeessaa Oromootu sabbata mudhii isheerraa ibsee waraana kana hidhachiistee waa'ee waraana bilisummaa Oromoo yerootti hundaa'ee yerootti immoo galma isaa xumuratu ishee gargaaraa jirtutu beeka. Inni fagoo taa'ee qabsoo bilisummaa Oromoo kan danquu barbaadu, karaarraa maqsuu barbaadu, qaama biraatti hidhuu barbaadu, kallattii qabsoon kun irra deemaa jiru sharafuun kan barbaadan baay'ee jiru. Warri kun yeroo xumuraatiif dhaamsan itti dabarsuu fi dogongora dheengadda kaleessaa warri fuuldura keessan maqaa Itoophiyaadhaan dhamaa turan ni irra deddeebitanii dhamahinaatii adabadhaatii ta'a. Yoo dandeessan qabsoo kana tumtaa yoo dadhabdan immoo afaan keessan qabadhaa ta'a jechuun barbaadna. Maaliif qabsoon bilisummaa Oromoo amma gucaa gaara guddaarra jira. Guca gaara guddaarra jiru immoo lubbuu dafqa dhiigaa fi lafee isaatii itti marsee waraana bilisummaa Oromootu eegaa jira. Guci kun hin dhaamu. Guci kun ifee uummata Oromoo guutummaa mul'ata waan ta'eef kana dhaamtu warri dhamaan dadhabbii isaanii ofuma balleessu malee hin milkaa waan ta'eef warra kanaaf dhaamsa gabaabduu nami qaba. Kan maayisarratti san dhageessifne marii miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo giddu galeessa Oromiyaa waliin tolfannedha. Akka waliigalaatti sagantaa keenya guyyaa irraatiin marii miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo giddu galeessa Oromiyaa waliin tolfannetti dabalataan haala hawaasni Oromoo Konyaa Walloo keessa jiruu fi humnoonni milishaa fi poolisoonni poolisii humna addaa Oromiyaa jedhaman kanneen lakkoofsaan 10,000 ta'an kan torbee lamaan kana gara kaaba impaayera Itoophiyaatti fe'amuudhaan humna takkaa'uu warra Amaaraa tumsanii akka humna TPLF takkaa'uu Tigreedhaan achitti bobbaafaman irra jireessi isaanii humna TPLFiin daareffamanii kanneen lubbuun hafan ammoo gara Walloof Affaaritti baqatanii kan jiran ta'uu isaanii irratti yaada bal'aa Oromticha kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo irraa argan isiniif dhiyeessaa armaan baaneerra. Isin dhaggeeffattoonni keenya turtii qaataa ilaammaatti nu faana qabataniif horaa bulaa immoo saniin jecha akkuma miseensi qeerroo bilisummaa Oromoo giddu galeessa Oromiyaa irraa odeeffanne dhaammate immoo akeekniif galmi qabsoo bilisummaa Oromoodha. Kan walabummaa Oromiyaa mirkaneessu bilisummaa Oromoo dhugoomsuuf mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaadhaa gadi dhaabbatu waan ta'eef akka Oromootti sana giddu galeessa godhatuun haa ijaaramnu haa hidhannu walis haa hidhachiifnu waraana keenya waraana bilisummaa Oromoo woobos jabeeffatuudhaan akeekaaf galmi qabsoo bilisummaa Oromoo tokkicha kan walabummaa Oromiyaa dhugoomsuu bilisummaa Oromoo mirkaneessuuf mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaa dhaabbatuu takkaa'u ijaarratuu giddu galeessa godhatuun falmaa keenya finiinsuun furmaata waaraa Oromoof Oromiyaaf argamsiisaa dhaammata.